Hundaa nuuf haa banamu. Mujrimaa fi kaafiraa fi yahudaa nasaaraa munaafiqaa haara galfatee ciisu kana haara galfii Rabbi isaa haa dhorgu. Haara galfii dhabuun isaa maal inni masjiidni banamuudha, masjiida kana Rabbi nuu haa banu. Masjiida isa bishaan gamaa nuu bani. Masjiida isa bishaan gamanaallee nuu bani. Balbala mana keetii nutti hin qollofini. Alatti qiyaamaa nutti hin buusini. Allah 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 Allah, yooma dhumnellee yaa Rabbii keenya, utuu manni kee cufaa jiru yaa Rabbi qiyaamaa nutti hin dhaabini. Yaa Rabbi, balbala kee yaa Rabbi nuu bani. Nutu waa balleesse malee namanni kee waan balleessine, mana keetu nutti cufame. Yaa Rabbi, mana kee yaa Rabbi nurraa bani. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, anillee miskiina yaa Rabbi, hawaasni kunillee miskiina yaa Rabbi, bishaan gamallee harkasitti kennine yaa Rabbi. Warri man ashaddu minna quwwaa jedhe gara dhabe, akkaataa dhabe yaa Rabbi. Duraan nutu jabaadha jedhani, nutu qabeenya qaba jedhani, nutu massaraa qaba jedhani. Allah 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 Allah, eessa dhaqxarree? Gaafa Usaamaatti duultanii Usaamaa ajjeeftan, gaafa masjiida Sooriyaa keessaa diigdan, gaafa Yamanii cafacaftan, gaafa addunyaa gubbaatti dhiiraaf dubartii cafacaftanii ijoollee sabiyyii yatiima gootanii, gaafa sana jabaa of seetanii, adaraammoon ijaan hin argamne manatti sin galchite, nu mara onnee keenya qabdee nu sodaachifte. Yaa Rabbi, ammi dura dhufe adaba isaanii haa ta'u. Yaa Rabbi, nurraa deebisi. Yaa Rabbi, nurraa deebisi. Yaa Rabbi, nurraa deebisi. Maal jedhan fatwaa gartee warri Finfinnee yoggaa godhan? Maal jedhan? Hayya ala salaa yoggaa geessan, hayya ala falaa yoggaa geessan, jijjiiraa jedhan. Allah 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 Allah. Labsii gaafa Rasuulli jiru hin jijjiiramin. Salaata keessan mana keessan keessatti salaataa jedha, afaan beektanuun himaa jedhan. Vaayirus koronaa sodaataniiti yoggaa hayya ala salaa geessan. Hayya ala salaa jechuun maal jechu? Kottaa gama salaataa wajjin salaannaa jechu. Hayya ala falaaha jechuun maal jechu? Gama milkiidhaa, gama bootaa itti milkaa'anii kottaa jechu. Yoggaa achi geessan jijjiiraa jedhan. Duuba subhaanahu wa ta'ala nurratti jijjiirtee nun salphisinii, nun rakkisinii. Balbala masjiida keetii yaa Rabbi nuu bani. Ijoolleellee balballi haramaa bana. Yaa Rabbi, balballi haramaa bana. Yaa Rabbi, balballi haramaa bana. Yaa Rabbi, balballi masjiidaa bana. Yaa Rabbi, walitti nu deebi. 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 Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, masjida yaa Rabbi walitti nu deebi. Mu'minni masjida dheebote yaa Rabbi, mu'minni masjida dheebote torbaan arfaffaa lakkoofsisaa jira. Yaa Rabbi, balbala nuu bani. Yaa Rabbi, maaqabii kana nurraa kaas. Yaa Rabbi, maaqabii kana nurraa kaas. Badima kiyyaa, badii hawaasaatu fide beekne. Yaa Rabbi, antal maliki, wallahi billah, laa shariika lak, لا شريك لك، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بين يا ربي ستي أمن قوان كيتي، mootummaan hin jijjiiramne, mootummaan waan dadhabne keeti. Yaa Rabbi, maaqabii kana nurraa kaas. Waan sababatu dhabdee duraa karaa cuftuun barbaaddi yahudaan, duraa karaa cuftuun barbaaddi nasaaraan, duraa karaa cuftuun barbaaddi mujrimni munaafiqni biyya keenyaallee masjida karaa cuftuun barbaaddi. Subhaanallahi alazim, amma itti cufamnaan haara galfatte. Yaa Rabbii keenya, waan munaafiqni itti haara galfate kan, waan mujrimni itti haara galfate kana naasuu isaanii yaa Rabbi nuu deebisi. Naasuun isaanii maal inni jedhan? Allahu akbar, Allahu akbar jedhe muazzinni azaane. Hayya ala salaa, hayya ala alfalaa jechuun dhukkuba munaafiqaati, dhukkuba zaalimaati, dhukkuba mujrimaati. Isaan haara galfatanii mu'minni dhibame. Mu'mina yaa Rabbi nuu fayyisi. Ijoollee mu'mina Rabbi nuuf fayyisi. Masjidni haramaa banamee jennaan sujuuda shukrii Rabbi nu haa buusisu. Faltiin inni biyya keenyaallee inni bakka hundaallee Rabbi nuuf haa banu. As deebinaa, muraada keessa Rabbi haa ga'u. Muraada keessa Rabbi haa ga'u. Muraada nama nu dhaga'u hunda Rabbi haa ga'u. Muraada nama qara'ee nama dhaga'e hunda Rabbi nu haa ga'u. Muraada dhiiraaf dubartii Rabbi nu haa ga'u. Aboo, wanni ati yaadda hundi sin dhibin. Izni Rabbiitiin sin dhibin. Izni Rabbiitiin sin dhibin. Ijoolleen keenya dubartii gola namaa keessa dalagdu gola namaa keessaa haa baatu. Hortee nagayaan gizee gabaabaatti biyya ofii galtee ilmaan ofii haa guddifatu. Anaafatillee gizee gabaabaatti muraada geenyee gallee ilmaan haa guddifatu. Izni Rabbiitiin toohida irratti, sunnaa ergamaa Rabbi irratti ilmaan guddifachuu Rabbi nu haa fedhu. Yoo hajjii dhufne malee, yoo umraa dhufne malee, yaa Rabbi, yoo ziyaaraa dhufne malee, mana namaa taa'uu, gibbii namaa keessa daraguudhaaf, yaa Rabbi, amma booda nun fidin. Ga'e yaa Rabbi, ga'e yaa Rabbi, ga'e yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, daangaa yaa Rabbi nurraa godhi. Biyya ofii, biyya shakkii hin qabne, dhukkubsannaan duunaan biyya shakkii hin qabnetti Rabbi nu haa galchu. Harka.